itti dhiyaatte ajjechaa isaa keessaa harka akka hin qabne dubbatte. Ani homaa hin beeku wayita irratti dhukaasan anallee kan ajjeesan natti fakkaatee ture. Rasaasni isa keessaa bahee miila koo na rukuteera jechuudhaan Laamrot Kamaal dubbatteerti. Gojjamitti dhukaasni cidha irratti dhukaafamu lubbuu hedduu galaafachaa jira jedhamuu fi kaanis qabna nu waliin tura. Hiriirri deeggarsaa guddaa ministeera muummee Abiyyii fi dhaaba isaanii dhaaba badhaadhinaaf magaalaa Jimmaatti gaggeeffame. Ministeerri muummee Abiyyii Ahmed, pirezidantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi aangawootni olaanoon biroon magaalaa Jimmaatti argamuun piroojektii miidhagina qarqara laga Aweetu eebbisaniiru. Waayilli keenya yaadataa biraanuu magaalaa Jimmaa jira. Qophiin deeggarsa ministeera muummee Abiyyii maal akka fakkaatu akkasumas haala waliigalaa filannoo biyyaalessaa ilaalchisee bilbilaan dubbiseen ture. Magaalaa Jimmaa keessa guyyoota muraasaaf socho'aadha kan hin ture galaana. Magaalaan Jimmaa akka duratti beekutti miti ho'ituu miti qaamoleen nageenyaa hedduudha kan isaan magaalattii keessatti bibittinnaanii argamanii. Qophiin kan eegalamee ture guyyoota muraasaan duradha. Namoonni hedduun baanariiwwan fafannisaa daandii irrattis immoo halluuwwan diddibaa waan akkasii hojjechaadha kan isaaniin eegaa turanii. Guyyaa irratti immoo uummata baay'eedha 1000 hedduudhaan kan lakkaa'amudha kan gara daandiitti bahee Stadiyeemii Yuunivarsiitii Jimmaa jirutti kan halkaniin imalaa kan turanii. Aanolee Jimma keessa jiran 23 wayii ta'an keessaa kan walitti babba'anii fardeen namoonni qabatanii turanii akkasumallee baanariiwwan suuraawwan muummicha ministeeraa fi kan obbo Dammaqaa Mokonnin akkasumas aangawoota biroo qabatanii namoota hedduudha kan yaa'aa ture. Achi keessatti egaa wanti taasifame eebbi piroojektiiwwan garaagaraa taasifameedha kan jiru. Laga Aweetu kan magaalaa Jimmaa walakkaatti qaxxaamuree deemu hin beekta taanaan egaa laga sanarratti misoomni hojii misoomaa hojjetame isas ilaalanii daawwataniidha kan bira darbanii sanaan booda gara Stadiyeemii Yuunivarsiitii Jimmaatti deemuudhaan uummattoota achitti isaan eegaa turaniif haasawa garaagaraa taasisaniiru. Dooktar Abiy Jimmi mootii Abbaa Jifaariidha kan beekamtu. Mootii Abbaa Jifaariirraa immoo wantoota isaan duratti jechaa turan hojiiwwan isaan hojjechaa turanii akka fakkeenyaatti godhachuudhaan anis hoggansa kana kan adeemsisu haala kanaanii jechuudhaanidha. Fakkeenyota garaagaraa kaasuudhaan kan isaan dubbachaa turanii. Teessoon Jimmaa, teessoon Abbaa Jifaariirra barcumni miila sadii qaba. Akka Jimmaatti jaalala nagaaf tokkummaatti barcumaan fakkii kee dubbatama. Yaa Jimmaa, obsi kee injifannoo haaraa siif fidee jira. Ammas obsi, ammas jaalala, ammas tokkummaa kee, ammas nagaa kee barbaadu. Eegaa gara aangoo dhufnee waa'ee rabbii ammas kaasuudhaan beekamna. Kunis Abbaa Jifaar raawwatame. Abbaa Jifaar wootan baate rabbitti sii kennee rabbiin keenyaa jedhe rabbitu beekaa jedhe aangoo lafaa aangoo duunaa hin badaa aangoo hin dhugaa kan rabbitu waadhaa jedhe. Sirni gaggeeffame haala naga qabeessa ta'eenis xumurame. Isaanis gara aggaarootti qajeelaniidha kan jiran. Ayyee ofii magaalaa Jimmaatti fi naannoo Asheetti paartileen siyaasaa dhaaba badhaadhinaan alatti dorgommii kanarratti hirmaatanii fi qophii gochaa jiran kaati argite kan biroon jiru. Paartii badhaadhinaadha kan baay'inaan suuraa wantoonni garaagaraa magaalattii keessatti fannifamee kan jiru. Garuummoo daandiiwwan gurguddoo magaalattii keessa jiran irratti paartii Izeemaa baanariiwwan fannifamanii argeera. Lammiileen akka galmaa'an filannoo irratti akka hirmaatan akka isaaniin filatan kanneen gaggaafatanii kan paartii Izeemaa argeen jira. Ayyee yaadataa biraanuu Jimmarraa gabaasa naan geesseef hedduun si galateeffadha. Galatoomi galaana. Dhaggeeffattoota amma immoo odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Boordiin filannoo Itoophiyaa guyyaan riifarandamii uummattoota kibba lixa biyyatti akka hin jijjiiramne beeksise. Riifarandamiin kun filannoo biyyaalessaa naannolee rakkoo nageenyaa qabanitti qaammee keessa gaggeeffamu waliin akka gaggeeffamu murtaa'uun mufii waan kaaseef yeroo qabametti akka gaggeeffamu murtaa'e. Loltootni Eertiraa kaaba Itoophiyaa Tigraay keessatti lolaa jiran dhiyootti Tigraay gadhiisanii bahuu jedhan UN'tti ergamaan Itoophiyaa.
Ambassador Tayas Kasselasin Akajaniti, the Mota Technicafi, Adim Sotokotoko Torakapsi Sukofakan Hafe, Yoti, Nibahujene Egnaja Tunisani, Reuters Gabaserum, Gamakanin, Marichufa, Manimarina Genya, Abatamotum Motagam Tomani, Imma Warana Tigrai Rattigay Sajuru Ratti, Nanichakesati Bellit Alachuho, Ganan de Gersanamumad Abaticha, Mark Lowcock, Ipsaniru. Ministroni dimala biyota ligi araba Qatar Doha twalitti qabamani turan hidabba yarratti mariyachun manni mare nagenya dabata motummo tagamtomani dimicha ka ilal waamicha diyesu Ethiopia mormiteti ministeri hajala Ethiopia sabasen ligi naraba hidicha ilalchise jenno dogogora woyita agarsisu kunero jalqabatif mitijechun yadadiyate gutumman gututtin fudaddu jedera President in Russia Vladimir Putin, President in US Joe Biden, Walin Yoro, Jalkabaf, Geneva, Tulargan, Marie Jabaga Gesito, Talameni, Figarin Sani, Gidu Tigagefa Memboda, President Totni, Lame Media Alef, Ipsakin, Nijru, Angotni Lamen, Diplomato Tesani, Debisuf, Waligal Terragani, Odesalega Gababunanganuma. Nano Amara Kesat teach it a Ratigamma Chupsa Chuf. Akasmas awalcharatammo gadde ibsachuf rasas ol ukasun ada yirod eraf barameda taus garu adan kullubuna moteddu galafatajira lakofsi cidarratti rasasa gammachuf jeche dukasame lubun isani darbu dabala jirachuisa angawnina nicha bibisitti himanijiru frafoli dugasa Nanno Amara magala finota salam jedamutti dilbata tokko obboleysisa jedaf garamara hawi isani walna kademuf ollonni sagafachu sahima zalalama baban guya dilbata sana misirricha walin garamana mati misirritti ergademani boda nanno saati sagalero tawu odunin egamne tokko dagame jeda zalalam obboleysisa akata sarasasa cidarratti dukafame rukutame du safi saati murasan boda refisa dufa kajurutti mame obboleysisa du ekun mati daf ilman gafato kanhi Zalalam, obboleysisa nama gaarii fi mucaaganna jaha akka qabu hima. Cira sanarratti dhukaasni baay'een waan dhukaafamaa tureef rasaasa eenyuun akka rukutame ajjeefamillee hanga yoonaatti akka hin baramne dubbata. Mahalaachin nabbara yoona ka mahalaachin no yetinyaa undee. Eenyu akka rukuteen hin beeku garuu jidduuma keenya utuu jiru kufe naan jedhe hiriyaansaa tokko. Takka hunda keenyatti isa ol kaase jedha. Takka waan biraa jedha. Homaa odeeffannoon qabu. Ammatti waan akka tasaa uumame haa ta'u yookaan beekaa ajjeefame haa ta'u waan adda hin baafanneef homaa hin beeku. Lakkoofsi namoota sababii dhukaasawwan cidha bareechuuf yookaan ammoo tibba gaddaatti naannoo Amaaraatti dhukaafamaniin du'anii dabalaa jiraachuu qondaaltonni naannichaa ni himu. Godinaalee naannichaa rakkoon kun bal'inaan keessatti mudatu keessaa godinni Gojjan Bahaa isa tokkodha. Aanaalee godinichaa hunda keessatti balaan akkasii akka mudatu ogeessi miidiyaa fi kominikeeshinii qajeelcha poolisii godina Gojjan Bahaa saajiniin olaanaa Simee Nabalaachoo BBC'f mirkaneessaniiru. Godina keenya keessatti ji'a bilaas cidhaa fi sirna awwaalchaarratti rasaasa dhukaafame lubbuun namoota darbeera. Odeeffannoon raayyaa ittisaa irraa arganne akka ibsutti namoonni 12 lubbuun isaanii kan darbe yoo ta'u namoonni ji'a ammoo miidhaan irra ga'ee wal'aanamaa jiru. Saajin Simeena yeroo garaagaraatti haala itti fayyadamama meeshaa waraanaa fi dhukaasa sirnoota adda addaa irratti seeraan ala taasifaman ilaalchisuun caasaa nageenyaa naannichaa fayyadamuun yaaliin hubannoo cimsuu taasifamu himu. Haa ta'u malee jijjiiramni guddaan waan hin mul'anneef lakkoofsi namoota sirna boo'ichaa fi cidhaa irratti rasaasaan rukutamuun du'anii haala yaaddeessaa ta'een dabalaa jira jedhu. Cidha irratti irra caalaan balaa akkasiitiif kan saaxilaman ammoo firoota dhiyoo misirrootaa fi hamaamota yoo ta'an darbee darbees balaan kun misirrootas kan mudatu ta'u. Himu. Balaa kana booda wanti hamaan uumamu biraan naannichatti aadaan dhiiga deebisuu jedhamu waan jiruuf maatiin firri jala ajjeefame haaloo baasuuf maatii nama ajjeese waan adamsaniif jeequmsa hawaasummaa walxaxaa uumaa jira jedhu. Kanaafuu gocha kana dhaabsisuuf hojiin hojjetamu akka qabaatu saajinni olaanaa Simeena hubachiisaniiru. Artist Hacaaluu Hundeessaa waggaa kana ji'a kana keessa ajjeefame. Adeemsi haqaa namoota ajjeechaa isaa keessatti hirmaachuun shakkamaniis hin goolabamne. Ajjeechaa isaa walqabatee namoota shakkaman keessaa tokko akka taate Laamrot Kamaal mana murtii waliigalaa federaalaa dhaddacha waliyyannoo yakka lammaffaatti har'a dhimmishee ilaalameera. Laamrot hiriyyaa koo obboleessa koon dhabee jechuun ajjeechaa isaa keessaa harka kan qabne dubbatte. Haptaamuu Xibabuu dhaddacha kana hordofeera. Istuudiyoo galuu koon dura bilbilaan dubbiseen ture.
guyyaa har'aa mana murtii waliigalaa federaalaa dhaddachuu lijjennoo yakkaa lammaffaatti dhimmi Laamrot Kamaal kan ilaallame manni murtii olaanaa federaalaa kan Ramaddii Lidataa ragaan amansiisaa ta'e hin dhiyaanne jechuudhaan bilisaan akka gadhiifamtu murteessuu isaa wajjin walqabatee abbaan alangaa waliigalaa mana murtii waliigalaa federaalaatti oliyyannoo isaa dhiyeeffatee ture. Haaluma kanaan guyyaa har'aa kana abbaa alangaa waliigalaa fi akkasumas Laamrot Kamaalii fi abukaatoo Itsaashee gidduutti kan falmina adeemsifame jechuudha. Dadacha har'aatiin abbaan alangaa kan himata isaa keessatti barreessee jiru Laamrot michuushee yeroof to'annoo jala hin oolle irraa ergama fudhachuudhaan ajajaa artiistii Haacaaluu Hundeessaa mijeessiteerti gara iddoo itti ajjeefamettis fudhattee deemuudhaan miirri fayyummaa natti hin dhagahamu konkolaataa naaf dhaabii jechuudhaan ajjechaan akka raawwatamu taasiste jechuudhaan deebisanii yaadachiisaniiru. Gama biraatiin abbootiin seeraa abbaa alangaa gaafii gaafataniiti kan isaan turanii Laamrot Kamaal artiistii Haacaaluu Hundeessaa wajjin waqtii sanatti waliin turuushee qofti ajjechaa keessaa harka akka qabdu ni agarsiisa. Ragaa sanadaa yookaan immoo ragaalee biroo maal qabdu jechuudhaan abbaa alangaa gaafataniiru. Gama biraatiin immoo abukaatoon dhintisaa Laamrot Kamaal maamilli isaanii yookaan Laamrot gochicha keessatti hirmaachuu isheetiif ragaan sanadaa agarsiisu tokkollee hin dhiyaanne jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Fakkeenyaaf ergaa gabaabaa yookaan miiseejii jechuudha kan isheen namoota yookaan shakkamtoota biroo wajjin wal jijjiirte yookaan walii ergitellee kan dhiyaate hin jiru callisaniituma shakkamtuudha yookaan immoo gochicha keessaa hirmaannaa qabdi jechuun sirrii miti jechuudhaan dubbataniiru jechuudha. Abbootiin seeraa wanna kanarratti gaaffiin Laamrotiif dhiyeessan tureera. Iyyeen Laamrot yeroo amma mana sirreessaa Qaallittiiti kan jirtu dhaddacha har'aa irrattis achuma mana sirreessaa Qaallittiiti gama televizyoonaan yookaan pilaazmaa TV'tiin kan isheen dhaddacha irratti hirmaatte jechuudha. Abbootiin seeraa galmicha of harkaa qaban Laamrot Kamaal gaafiiwwan muraasa gaafataniiti kan isaan turanii. Ajjechaan artist Haacaaluu Hundeessaa wayita raawwatametti namootaaf bilbila bilbiltee haa ta'u malee ati maaliif hin iyyine jechuudhaan Laamrot Kamaal gaafataniiru. Isheenis waqtii sanatti dukkana ture yeroo gochichi raawwatamu. Iyyeen jira namni na gargaari garuu hin turre jechuudhaan dubbatteerti. Sana booda bilbila akka bilbiltees kan isheen himte. Kana malee immoo ani hiriyaa koo obboleessa koon dhabe jechuudhaan Laamrot Kamaal boo'aati kan isheen turte jechuudha. Itti aansuunis immoo abbootiin seeraa keessattuu namoonni ajjecha kana raawwatan ati achi jirtu osoo beekanuu isa ajjeesanii si maaliif si dhiisanii sababbiin isaas ati yakkichi yeroo raawwatamu yookaan ajjechaan yeroo raawwatamu ilaalaa turte waan ta'eef ragaa nurratti baateedhanii. Sirratti akkamitti tarkaanfii osoo fudhatiin dhiisan jechuudhaan abbootiin seeraa gaafataniiru. Isheenis ani homaa hin beeku wayita irratti dhukaasan anallee kan ajjeesan natti fakkaatee ture rasaasni isa keessaa bahee miila koo na rukkuteera jechuudhaan Laamrot Kamaal dubbatteerti. Kana malee immoo Laamrot dhaaba siyaasaa kamiyyuu waliin hidhata akka hin qabnee fi hojii dhuunfaashee hojii xiqqoodhaan kan of bulchitu yookaan immoo kan hojjetu ta'uushee dadacha har'aa irratti dubbatteerti. Kana malees wayita dadachi xumuramee abbootiin seeraa dhimmicha irratti murtee kennuudhaaf beellama qabatanitti Laamrot wayita boossu dhagahamaa ture jechuudha. Manni murtichaas xumura irratti egaa falmii garee lamaanii erga dhaggeeffate booda murtee kennuudhaaf adoolessa 5 bara 2013 beellama qabateera. Ayyee abtaamuu gabaasan hundeessuuf ulfaadha yeroo gaarii. Galatoomiyatis. Haatota keenyaa. Mammaaqsa BBC Afaan Oromoo guyyaa har'aa gurra simbuuseen xumuraa gamna goyyomsuun haaloo ofitti kuusuudha jedha. Asumaan qophii keenyaarraa xumurraa qophii kana kan isin qopheessiteef raafoolii dhugaa isaati. Tooraan immoo kan isin biraan ga'aa ture Galaanaa Balaay ogeessa teeknikaa Oskaar Buungaa waliin ta'uudhaan waan nu hordoftaniif hedduu isin galateeffanna. Horaa bulaa deebana boru walitti deebina. Thank you.